Rabbi nuu haa hiiku. Ramadaanni kun eegana Ramadaana faccii Rabbi nuu haa taasisu. Waan reefu doktorri keenna jedhame dhiqo bilisummaan ootee dhuftee jennaan akka tattaanee quba qabdanii maanoo tuynee jennaan Rabbi hagana nu qormaate. Maanoo tuyne san irraa deebine moo hin deebine? Deebine. Akkana diinaa gad dhaabna moo gad hin dhaabne? Diinaa, Tana Rabbi nu gargaara, waan nu hin taane Rabbi nurraa haa hiiku. Alam nuhlikil awwaliina thumma nutbi'uhumul aakhiriina kadhaalika naf'alu bil mujrimiin jedhe. Kanaaf itti gootani dhugaa dubbadhaa bakka maratti maslahaa jettanii kijiba dhoofinaa eegana argitanii haqa jirtu dubbadhaa. Nabi alayhi salaatu wassalaam hadiisa Abi Daawud keessa tokko keessatti laa yamna'anna ahadakum makhaafata annaasi an yaquula alhaqqa aw an ya'mala. Sodaan ilma namaa dhugaa dubbatuu fi dhugaa dalagurraa uf duuba isin hin deebisin jedhan. Sodaa jennee lubbuu teenna eenyu harkaa qaba? Wamaa kaana linafsin an tamuuta illaa bi'idhnillaahi kitaaban mu'ajjala. Eeyyama Rabbiitiin malee lubbuun takka hin duutu. Haqa qabna, haqarraan socho'inaa, warra haqa teenna nu dhiibuu deemu.